بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleewwan kiyya kan Islaamaadha, bakka jirtan maratti nageenya Rabbiidha isinii wajjin haa jiraatuun isiniin jedha. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, galanni kan Rabbii guddaati, kan baatii kabajamaa, baatii gartee ulfaata, baatii gartee isa keessa khayriin hundi deemtu, baatii isa keessa hulaan jannataa banamu, baatii isa keessa hulaan ibiddaa yookiin hulaan jahannam cufamu, baatii isa keessa immoo shayxaanni hidhamtu. Egaa alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin, faaruun kan Rabbii baatii kana gara xumuraatti nun geessiseeti. Egaa obboleewwan kiyya, hayaata duniyaa kanarraa waa hedduutu dhufee dabra. Kana keessaa inni tokko ilmaan namaa kun amara isaaniiti, yeroo isaaniiti, hayaata isaaniif kenname, waraqaa yookiin tikkeeta yookiin paaspoortii isaanii kenname jechuudha. Paaspoortii duniyaarraa. Namoonni gariin warri amata dabre soommananii jedhan, amata kana kan hin soommanne baay'eetu jiran, kan hayaata barzakh jiraataa jiranu jiru duubaa jechaadha. Tagammadahumullahu biwaasi'i rahmatihi. Warroota kana Rabbiin rahmata guddaa isaanii kennee ija rahmataa tiin isaan haa ilaalu. Fedhan gooddinyoota keenya ta'uu, fedhan saahiboota keenya ta'anuu, fedhan maatii keenya irraa tahuu, fedhan ummata Islaamaa irraa tahanuu, fedhan bakka jiraatan jiraatanuu, warreen bara dabre soomanii sooma bara kanaa hin dhaqqabatiniin daara akhiraa deemanii jedhan, Rabbiin ija rahmataatiin isaan haa ilaalu. Rabbiin maqaabira isaanii rawdatun min riyaadil jannaa, qabrii isaanii san caffee jannataa isaaniif haa taasisu. Egaa anaafis sis maaltu nu eeggata yoo jenne, amara keenya keessa Rabbiin barakaa nuuf haa godhu, umrii keenya umrii barakaa nuuf haa taasisu. Man xaala cumruhu wa hasuna camalahu jedhanii Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Khayrii namaa jechuun, gaarii namaa jechuun, nama umriin isaa dheeratee dalagaa gaarii dalage, umriin dhalatee dalagaa gaarii khayrii irratti bobbaatee, khayrii dalagdee, jecha khayrii jettee, haadha abbaa kan kee rahmatitti toltee, khayrii isaanirra barbaaddee, janaaha kan kee, qoochoo kan kee isaaniif gadi qabdee, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Akkuma Rabbi jedhe, waan akkanarra yoo gadi dhaabatte siif gaarii ta'a jechaadha. Yommuu jiruun kan kee cabata tahee jedhe, xapha qofa jechaadha. Laa tastafiidu min addunyaa walaa min alaakhira, duniyaarraayis bu'aa hin argattu, akiraarraayis bu'aa hin argattu jechaadha. Kanaaf egaa insha Allah nama duniyaarraa waan gaarii buufatee deemu Rabbiin keenya nu haa godhu. Nama duniyaa kanarraa milkiidhaan nama kahu Rabbiin mara keenya haa godhu. Milkiin eessa jira yoo jenne, wasiyyatu minni liman waalidayhi hayyun, nama haati abbaan kan kee fayyaa qaban yookiin duniyaa kanarra jiraniif dhaamsinan sii dhaamu tola isaanitti ooluudha. Mahmaa kunta caalimaan wa mahmaa kunta taajiraan, beekaa feete tahii, abbaa horii qabdus tahii. Hulaa khayrii isaanirra yoo barbaaddeedha kanatti milkooftu. Kanaaf egaa insha Allah haadha abbaa keenyallee umrii jira, Rabbiin nuuf haa dheeressu. Nus immoo nama umrii dheeratee waan gaarii dalagatee fuula Rabbii birattillee milkaahee xibtum waxaabat mamshaakum, toltanii deemsi keessanillee tole nama jedhamuun Rabbi anallee sillee haa taasisu. Maaliif duniyaan kuni ganda gartee cubuuraati, akkuma shaaciriin jedhee jiru, ganda gartee cubuura, ganda gartee keessa dabran malee mawxina gartee keessa tafanii miti. Masalaan jiruma biyya ormaa jiraattu kanarraa fudhattee tilmaamuu dandeessa jechaadha. Biyya namaa kana yeroo murtaa'e qofaaf kan jiraatamu, yeroo viizaan sii kenname qofaaf, viizaa sii kenname qofaaf kan jiraachuu dandeessu. Yoommoo dhokattee seente haguma waa bubbutattuu fi takki haguma jirri si achi si deebisaniif. Hayaanni duniyaas akkuma kana. Taa'ee nama eegu, guyyaan numa deema. Namni gaafa dhalatee lafa kanatti gadi bu'ee irraati paaspoortii ofii baafate jechuudha. Paaspoortii isaa fakkeenya duniyaatti jaddadamu kana inni kan ofii fudhatee jira jechuudha. Irraa deemaa jira. Gaafa tokko jedhee lafa kanarra bu'urraa achi deemaan jiru kan isaa guyyaan asumuramaa jira jechaadha. Egaa isa kanaaf Rabbiin nama hayaan isaa tolee umriin isaallee khayrii irratti dheeratee hayaanni isaa immoo khaatimni dhumti jecha isaa, dhumti hojii isaa waan khayrii irra ta'u Rabbiin mara keenya haa taasisu. Duniyaa kanarraa eenyunuu ni deema. Caalimni ni deema, jaahilli ni deema, taajirri ni deema, abbaan aangoo ni deema. Man yabqaa fiihaa illa alwaahid alahad. Duniyaa kanarratti gaariin namaa ni deema, badaan namaas ni deema. Jabaan namaa anatu irree qaba kan jedhus numa deema. Kanaafuu eenyu? Tokkicha Rabbii qofa jechaadha. Tokkicha isa ilma namaa uume qofatu duniyaa kanarratti hafa jechuudha. Kanaaf egaa ganda deemsin oolleef waa kurfeeffachuun baay'ee barbaachisaadha. Alhamdulillahi an ballagnaa 20 Ramadaan. Hin dagannee, faaruun kan Rabbii gartee Ramadaana guyyaa 20tiin nu gaheeti. Hunda keessanuu baga geessanii. Wafiihaa guyyoota kurnan kana keessa gaa guyyoota babbareedduu jabduutu jirti. جعلني الله وإياكم بمن يوفق هذه الليلة. Anas nama gartee guyyattii kana argatu, takkii nama guyyattii kana qaqqabatu Rabbiin nu haa godhu. Guyyaa kurnaan kana keessa Rasuulli hoo alayhi salaatu wassalaam maal hojjetaa ture? Maal godha gaafa gartee asharul awaakiriin dhufee dhihaatee jedhe jechuudha. Kaana Rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, Rasuulli Rabbii tahee jira, yactakifu fi ashri min Ramadaan. Rasuulli kan masjida keessa taahu tahee jira. Yoom? Ashrul akhiir Ramadaana irraa, kurnan boodaa baatii Ramadaana irraa jechuudha. I'tikaafni kun egaa masjida teessa, mashguula of hin gootu. Namni Rabbiin siif rahmatee, namni Rabbiin amrii gartee kanaallee sitti laaffisee jedhe kana keessa gartee taahuudha dandeessa jechaadha. Ibaadaa Rabbii goota, mashguula of hin gootu, Rabbii kee kadhatta. Warroota immoo i'tikaafa kanallee haalli mijachuu fi dhaboo dalagaa wal qabatu wajjin. Biyya namaa jiraachuu wajjin, haalli jiru ulfaatinaa wajjiniin. Fiiha laylatul qadr, halkan laylatul qadrii, halkan kabajaa qabdu, halkan barakaa qabdutu jirti. Arra halkan 21 irraa kaasee halkan 23, 25, 27, 29, halkanowwan kana keeysa cibaadaan gaafsan ati gootu khayruun min alfi shahr, baatii kumarra, baatii kumarra caalti. Baatii kumaa miti beek, baatiin kumninuu umrii meeqa, umrii nam tokkootii oli baatii 1000 yoo herreegnee jenne jechuudha. Garuu kan halkan tokkoo kun khayruun min alfi shahr, baatii 1000 saniyyuu ni caalti. Namni gartee Rabbiin san dhaqqabachuu yookiin i'tikaafa san taahuu Rabbi siin mijeessine, halkan laylatul qadrii kana keessa, halkan gartee cibaadaan isa keessaa khayrun min alfi shahr jedhame kana keessa, Rabbi kee kadhatuun, Rabbi jala harka qabatuun, tilaawaa quraanaa gochuun. Fiihaa yufraqu kullu amrin, halkan kana keessaa jedhan wanni hundi kan adda baafamu. Innaa anzalnaahu fi laylatil qadr, Rabbi gartee qur'aana kanallee laylatul qadrii kana keessa kan gadi buuse, halkan barakaa kana keessa luuhal mahfuuz irraa gadi bu'ee jedhani. San booda gaa akkuma ihtiyaajaatiin bubuufamaa ture jechuudha. Isa kanaaf halkan kabaja qabdu kana, halkan gartee barakaa qabdu, haala kamiin simannaa, qalbii akkamiitiin simachuu qabna, ibaadaa akkamii gochuu qabna, hunda keenya irratti barbaachisaadha. Innis egaa quraana qara'uu qabna, Rabbii keenya kadhachuu qabna, istigfaara baay'isuu qabna. Culamaanni maal jedhanii, maqaadiirri gartee sanaa takki amata kanaa halkan kana keessa gadi bu'aa jedhan. Sila kan gaafa garaa haadha keetii keessatti ati haganaan jiraattaa, amata hagana jiraattaa, waan akkanaas si mudataa kan barreeffame kun, fiihaa yufraqu kullu amriin, halkan gartee laylatul qadrii kana keessa adda baafama jechaadha. Namni kun amata kana keessa du'uu mala, namni kun amata kana keessa kana taha, namni kun amata kana keessa hin jiraata, nam amata kana keessa kana dhalata. Rabbi halkan kana keessa gartee adda baasa jechaadha. Kanaafuu gaa halkan kana keessa Rabbi kadhachuun, halkan kana keessa araarama harka Rabbi jala qabachuun, halkan kana keessa hulaa Rabbii rurrukutuun, halkan kana keessa waan nutti jabaatee jedhelleen Rabbiin kadhachuun barbaachisaadha jechuudha. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله تعالى. عائشة نجت رسول تهجرة كان تاهو اعتكافة، اعتكافة جتشونغا أوف هدو جدما ربطي جدما مسجد كيسة kan gadi hin baane, kan umrii wahii sin shaagalle jechuudha, ibaadaa qofaaf kurnan kana kan teessu jechaadha. Rasuulli gaa haga gaafa gartee Rabbiin duniyaarraa umrii isaa kaasuutti i'tikaafa kana taahee jiraa jetti. Summa i'takafa gartee azwaajuhu min ba'dihi, muttafaqun alayhi. Eefa inni du'eeyis beerran isaadha, ummahaatil mu'miniin jechaadha, haati mu'mintootaadha, warri duniyaa irratti hafanii jedhanilleen i'tikaafa kana taahanii jiranii jechaadha. Hadiisa Abaa Hureyraa irraa deeme keessatti, Rabbi isarraa haa jaallatu, nabiin Rabbiidha tahee jiraa jedhe, yactakifu fi kulli ramadaana, halkan ramadaanaa keessa i'tikaafa kan tahu tahee jira, 10 ayyaamin, guyyaa 10. فلما كان العام الذي قبض فيه اعتكف 20 يوما. أبا هريرة رديمتي، أبا هريرة نجد رسولي cufa ramadaanaa keessa i'tikaafa kan taahu tahee jira. Gaafammoo caama gartee yookiin bara keessa du'u sana keessa immoo guyyaa 20 taahe jechaadha. Egaa obboleewwan keenya, wanni nurraa eegamu irra guddaagaa hayaanni keenya kaassaan warroonni bakkee jirru kun itikaafa taahuun baay'ee nuuf hin danda'amu. Maaliif? Irra guddaan hayaata keenya mashguulummaadhaa fi hojiidhaan walitti hidhateeti. Akkuma amrii namaa jala namaan ajajamne akka dalagnu jechaadha. Kanaaf egaa kana keessa wanni nuti immoo khayriin nu bahuu hin qabne Rabbi kadhachuun halkan Laylatul Qadrii kana keessa, fi ayyi laylaa kan taate hin beektu, halkan kana keessa Laylatul Qadriin 21, 25, 27, 29 kana keessa jiraa fi tokko keessa jiraa hin beektu. Ati maal gochuu qabda? Rabbii kee jala harka qabachuu qabda. Halkan sana, halkanootawwan kana mara isaaniituyyuu Rabbiin kadhachuu, harka isa jala qabachuu barbaachisaadhaan isinin jedha. Rabbiin anas isinis immoo nama khayrii halkan kana argate, Rabbiin immoo dilii isaallee isaaf dhiise, Rabbiin duniyaa fi akiraatti illee milkaahu mara keenyaa haa godhun isinin jedha. بارك الله فيكم، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.